Geetaan ergasii wal bare jechuudha. Kuni ganaadha. Innaantee caafis caafisaa kuni jechuudha ganaadha. Boru xaqallalama. Boru si xaqallalama jette. Amma kun akkasumatti naa dhufte. Bishaan danfaa keessa kaa'anii godhatan. Ee bishaan danfaa keessa Bishaan danfaa keessa kaa'anii. bishaan danfaa keessa boru si kaanan jette. Yeroo duraatiif akkana ta'u. Gizee tokko gizee tokko dhaadhee garuu akka kana bareedan akka kana akka kanatti miti dhaadhee beeka garuu kanaan oolama. Geetaa wiigii mataa kootti uskiisuun kanaan oolama waan isaan beeku. Rakkoon qabu. Isa wiigii bichaa miti Sirraa hin isa bareedu warri silkii irra godhadhu naa bitame. Warri sirraa hin bareedu jettanii irraa bareeda hin bareeda. Dhiisaa wal dubartootni dhiisaa walirratti wanti hin jiru. Bataam itti irraa bareeda wallaahi nan jenna. Durumaanuu nama mataa qullaa deemu waan ta'eef isiin amantiin isiitis amantii biraati waan ta'eef nama jechuun amma akee lafaa yoo ofirraa fuudhee deeme maybe narraa bareeduu baahuu danda'a. Because wanta hin baranne tokko isin garuu nama duraanuu mataa qullaa deemtu waan ta'eef sirraan bareedu hin jeenani. Ni bareeda irraa wallaahi sirriitti irraa bareeda. Amma narraa bareedaa lammata immoo jechuudha. Wayne micoo sanaaf asheer godha. Birrii 100,000 sana na nyaachisaa Oromoo akkuma taatan ta'an hasaabdanii gatii tikkeetti. Dammoo kana bichaa miti maaki kaleessaa mana yaalaa noole doktor naaf yaadii bira noole marmaraa meedikaala galee jira. Meedikaala galee jira dabartee jirta naan jedhan. Maaliif naaf hin mirree moo naan barreessiin? Ani silkii kiyya si kaa'ee naa deebisuu iddee bar. Oo na garree wallaahi annaa barreessee ture. Kaleessa deemee meedikaala dabarteerta naan jedhe. Hin qabdu jedhe homaayyuu. Waa takka fayyaa guutuu qabda siin jaani. Maashaallah baga Ee akkas. fayyaa. Bakki amma maal ta'u beekati keessaa? Amma jechuudha. Wanni hafe amma tikkeettidhaa fi bakka viizaa ishiin amma deebisutti masiin. Yaa isin amma wanta fiizaa minaamin isin siif danda'a jettee jirti na. Qarshii meeqaatu si hafe duuba maallaqa si gure sanirraa? Kaleessa meedikaala garee garuu kanati kasi biratti guurrame ammas akkuma sanumatti jira. Jechuun qarshii 30,000 irraa akkasuma jira waa takka irraa hin fuune. Meedikaala kan ijoolleen biraa naa erganii nan gale waan ta'eef inni 34,000 sun ammas akkasumatti jira. 34,000. Omarraa fayyadamne. Okay, qarshii meeqaa irras ida'amuu qaba ture? Ani hin beeku gatii bararaa. Warri beektan bararaa Dubaay. Gaanaaf amma tikeettaaf qarshii meeqa tikeetni Duubaay? Bakka amma fixattee jirti. Meedikaalis fixattee waa hunda fixattee amma ka tikeettaa hafe san booda immoo ijoolleen Duubaay hojii ijoolleen achi jirtan namni qaariin jirtan hojii haa seentu haa hojjettu. San booda immoo maallaqa kan kee garuu seef godhi. Akka nama kaayyoo qabu ta'i ishii. Ashi. Yaa. Nama namni gaafa uummanni gizee gaafa gasi dhaabe ati immoo daranuu ol ka'uu qabda. Daranuu jabaatu qabda. Hojii gizee seentee Duubaay keessa olii gad olii gad uffata uffattee achii maal achii maal hin jeen. Hojii kan kee koostar jeeti waa hedduu keessa dabartee ati nama haadhaaf abbaa hin qabne. Oromoon garuu siif haadhaaf abbaadha. Ani immoo obboleettii tanteeti. Maybe sirra guddoo ta'uu danda'a. Akkasi jechuu ani obboleettii teeti. Sanifuu achi dheeyxee dalagattee maallaqa kan kee seef godhattee barbaaddu immoo Itoophiyaa deebitee buutikii mataa keetii banattee hojii seenaa hojii baqa waggaa takkatti waggaa lama booda nama guddaa nama tujjaara taatee bahuu dandeessa. Goobazii yoo taate qofa garuu kasan ta'uu dandeessa yoo kashlabbee jala deemuu baatte yoo dhiira jala olii gad fiiguu baatte nama jabaa taate jechuudha. Galeemi? Ee. Ee, akkasi. Qarshii 42,000 40,000 irra ta'e jechuudha. Bararaan meeqa hin beeku. 80,000 80,000 amma maallaqni akkaawuntii isirratti ani guureef qarshii meeqaa 34,000 qabdi jechuudha. 34,000 san irratti 8,000 50,000 idaana jechuudha. Kuma 50,000. 50,000, 150,000 እንዴ, 300,000. እናንተ በረራ ብቻ isinii galee miti በረራ ብቻ በረራን Dubaay meeqa? 45,000 jechuudha. Mee micoo share itti godhi wanti siif hin kanneetti amma. Masii moo ishee? Guys, warri Masii irra follow qabdan Masiidha share godhaaf yana naa bahuu didde naan baate.